Da'iifa kanarra salaama qara'ee dhageettee takka gaaf tokko osoo Jibriil suuraa sahaabotaa keessaa suuraa eenyuti fakkaatee dhufa beeytu? Nabi Muhammadiin bira wayta dhufu eenyu fakkaatee dhufa? Dixyata alkalbi wa fi lafdhin dixyata alkalabi. Sagaleen dhaga'amami ciccitu jira bara. Sagaleen dhaga'ama. Dixyata alkalbii suuraa isaa fakkaatee dhufa. Sahaabaa keessaa namni akkaan bareedu isa jedhan. Ka akkaan bareedu kan biraallee jira. Warri sahaabaa keessaa fuula babbareedan, Jariir bin Abdillaahi Albajali, alayhi mashatu malaka ka Rasuli Rabbi jedheen, gaafa inni biyya Yaman irraa ummata isaa guutuu guuree islaamummatti naquuf dhufu, Nabi Muhammad minbara gubbaa jiran, khuxbaa godhu jiran. Guyyaa jum'aa dhufe Jariir bin Abdillaahi Albajali. Balbala tanaan jedhan Rasulli gara mirgaa akeekanii, namticha bareedinni isaa irraa malaa'ikaan fuula isaa haxooyte. Laal, makeup malaa'ikaa jechuu bara. Makeupiin beeytaniimi ka malaa'ikaan fuula isaa haxooyte akkaan bareedu isatu balbala tanaan seenuu deema jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan hundi isaaniitu eenyuma ol seene jedhanii osoo eegan, Jariir bin Abdillaahi Albajalii ol seene. Ajmalu sahaaba. Sahaabaa keessaa, sahaabaan bar qooda gargaraa qabdi. Kun dheera jira. Sahaabaa keessaa namni akkaan dheeratu, ka namni tokko isan dhaqqabne dheerina irraa tokko, gariin jabeenna qaamaatii fi guddina qaamaa, humna irratti, ispoortii irratti sahaabaa keessaa ka sadarkaa number one qabate jira. Muhammad Al-Hanafiyyaa jedhama maqaan isaa. Ispoortii fi dandeettii nama kuffisuudhaan sahaabaa keessaa tokkoffaan seenaa keessatti. Dheerinaan immoo sahaabaa keessaa atwalu nnaasi sahaabatan Qays bin Sa'd bin Ubaada. Qays bin Sa'd bin Ubaada. Sahaabaa keessaa ka akkaan bareedu Dixyat al-Kalbi wa Jariir bin Abdillaahi al-Bajali. Bareedina isaa irraa Umar ibn Khattaab xalayaa moototii wayta barreessu isatti kenna jedhan gaaf garii. Maaliif? Bareedinuma fuulaa kanaan ergaa qalbii haaraasuuf jecha erga jedhan moototii bira, bareedina irraa jechuudha. Hattaa Nabi Muhammad portokoola godhatanii yeroo keessummaan itti dhuftu Nabi Muhammaditti huccuu bareeda uffadhuu na bira taa'i jedhan Rasuulli Rabbi. Isa bira Nabi Muhammadiin biraa haa bareeduuf. Salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Bareedina qabaachuu irraa Jariir bin Abdillaahi al-Bajali. Hattaa Umar ibn Khattaab gaaf tokko isaa huccuu asirraa gadi raratee as qofatti maratee deemu, asii ol qullaa jira. Deemee Umari dhufe, huccuu ofirra buusi jedheen. Yoo Nabiyallaahi Yusufiin arguu dhabnellee ummata Muhammad keessaa kan Yusufiin fakkaatu Rabbi nu garsiisa jedhe. Allahu akbar. Bareedina jamaalan, bareedina irraa jechuudha. Ka Jibriil itti fakkaatee dhufu immoo, suuraa isaatiin bocamee isa fakkaatee dhufu immoo eenyu isiniin jedhe? Dixyatal Kalbi. Dixyatal Kalbii sahaabonni gaaf garii Dixyatal Kalbii sihan Jibriiliin. Sahabtichi tokko gaaf tokko Nabi Muhammadiin bira dhufee haajaadhaaf, Jibriil Nabi Muhammadiin wajji dhaabatee haasahaa jira. Itti dhufee Jibriil haasawa dheeresse. Haasawa kutuu dinnaan dadhabee biraa lixe. Ganama dhufee Rasuulaa, yaa Rasuulallah, kaleessa isinit dhufee haajaa wahiitiif namni wahii qabee isin qaayisu jira dheen isin haasofsiisaa jira. Isin dadhabee isin biraa deeme jedhe. Argitee ati nama san jedhee Rasuulli Rabbi. Ee, arge jennaan, bar namni sun Jibriili, namaa miti jedhe Nabi Muhammad. Jibriiltu na wajjin haasahaa jira. Maa zaala Jibriilu yusiinii biljaari gaafsani. Gaafsani. Jibriil haga ati akkasitti dhaabata dadhabdee haasawarraa dhaabachuu dadhabdee deemtu san guutuu waan inni natti hime dhageessee jedheen, waa'ee ollaa na dhaamaa jira jedheen, waa'ee ollaa. Ollaa jabeessi, gaafsan si ollaa wal dhaalchisuu deemaa haga jedhu takka akka firaatti walin maxxansee walin fide fira godhe. Asitti fira jechuun afaan Wallootti maal? Eh? Namayyoo jedhaniimi. Namayyoo jedhan yookiin fira jedhan yookiin hidda, hiddallee jettaniimi. Hidda jedhaniin afaan Wallootitti, akkasumas afaan lugaa loqoda warra Wallootitti hidda yookiin namayyoo jedhama. Fira yookiin gara jihaa Arsiif Baaleetitti aanaa jechuudha. Aanaa, aanaa jedhanii. Hanga sii Jibriil namayyoo yookiin hidda yookiin aanaa gochuu deemaa, haga akka aanaa fi namni firaa wal dhaalutti wal dhaalchisuu deemaa waa'ee ollaa jechuun najjabeesse. Gaafa san dubbii gaafni ati dadhabdee na biraa deemte haasofni dheeraan sun martii waa'ee tana nadhaamaa jira Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaa Rasuulillah. Gaaf tokko osoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siree Khadiijaa irra taa'aa jiran Jibriilii wajji Makkatal Mukarrama. Makkatal Mukarrama jaa'at afdalu imra'atin alal mutlaq alal itlaaq irra filamtuun dubartii dhufte wahiya Khadiijaa bintu Khuwaylid zambiila nyaataa wahii qabattee dhufte. Jibriil achi ilaaleeti Khadiijaa argee yaa Muhammad haadhihi Khadiija isiin tun Khadiijaadha ma'ahaa khubzun wa idaam qixxaa yookiin buddeena waan fakkaatu isaa fi ittoo yookiin waxii waan jedhan san qabattee sii fidaa jirti jedhee achi ilaale Jibriil. Yoo isiin deemtee ol seente fa'aqri alayhaa min rabbiha salaam. Allahu akbar. Salaama Rabbiin natti himee Khadiijaa biraan naa gahi jedhe. Ati immoo yaa Muhammad biraan naa gahi Khadiijaadha jedhe. Allahu akbar. Min rabbihaa wa minni. Rabbii fi anallee jarri lameenuu assalaamu aleyki yaa Khadiijaa siin jedhan jechuu biraan naa gahi. Khadiijaan deemtee ol seente Nabi Muhammadiin bira. Nama jajjaba bilchaattuudha. Ol seentee yoo isiin teesse Nabi Muhammad yaa Khadiijaa Rabbiin salaama sirratti qara'a. Jibriilillee sayyidni malaa'ikaa dura taa'aan malaa'ikaa dura bu'aan malaa'ikaa sun sirratti salaama qara'e yaa Khadiija. Jiraa takkaa ulfinni kanaa olii duniyaa tana gubbaa. Eessaa fuudha namni ulfina akkanaa takkaa umrii isaa? Eessaa haa fuudhu ulfinaa fi kabaja taaja ulfinaa umritti uffata ulfinaa umritti ilmi namaa addunyaa akiraa keessa uffachuu hin dandeenye barku. Osoo mootiin dacherraa ka garaan isaa akka jiru jiru ka mata guyyatti yeroo meeqa shintibeetii seenu xalayaa sii barreesse mootii wahii ka guyyatti yeroo meeqa shintibeetii seenu akkasiimi xalayaa sii barreesse ati hagam umrii kee guutuu xalayaa mootiin tokko naa barreesse jettee haga gaafa qabrii seentu wama sana haasofta ulfina jettee lakkoofta waan ta'eef gaafa mootiin moototaa mootiin samaawaataa fi ardii uume ka guddaan isarra hin jirre ka jabaan isarra hin jirre nama kanarra salaama qara'u ulfina kanaa olii isaa fuuta ati takka jira duniyaa tana gubbaa ulfinni kanaa olii kabajni kanaa olii garuu Khadiijaan mataan isii guutuudha. ولم يكمل من النساء إلا ثلاثة خديجة وامرأة فرعون آسيا وأم عيسى مريم بنت عمران. Dhiirri namuma heddutu aqliin isaa guutu dubartii keessaa ammoo ta Rabbi sammuu isii guute sadihi jedhe Nabi Muhammad dubartii sadi. Dubartiin takka dubartii sadi Rabbi aqlii guute jedhe Rasuuli Rabbi. Intala jaartii Fir'aawnaa Aasiyaa bintu Muzaahim ta jedhamtu haadha Nabiyallaahi Ciisaa Maryam bintu Imraan ta jedhamtu sadaffaan Khadiijaa bintu Khuwaylid ta jedhamtu waan aqliin guuteef wayta Rabbiin salaama sirra qara'a jetteen jedhee Nabi Muhammad isiin Rabbi wa alaikum salaam hin jennee ni bar amma osoo nama garii ta'e wa alaikum salaam jedhaan Rabbi isiin immoo wa alaikum salaam hin jenne maal jette Allahu huwa salaam Rabbi innumtuu nagaya wa minhu salaam nageenyi ilmi namaa argate jinniin argatte malaa'ikaan argatte kun hundi eenyurraa dhufa minhu isarraa madda jette garuu kan nagaya sanitti haajamu sii fi Jibriili jetteen Nabi Muhammadiin wa aleykumaa isinii fi sii fi Khadiija sii fi Jibriil irra nagayaaf rahmanni Rabbii sun haa jiraatu jetteen jedhan. Hadiisun sahiih. Isii tana jabdutu gaafa isiin biraa duniyarraa godaante. Abaa Xaalib biraa godaane. Qurayshi Nabi Muhammadiin cuunfitee qabnaan baqatee gara Xaa'if dhaqe. Xaa'ifiin gaafa inni dhaqu naaf haa tumsaniif inni dhay'aan ijoollee fi gabra karaa gubbaatti itti yaaftee dhakaadhaan simatte Nabi Muhammadiin tumaan simatte bara tumsaaf dhaqan isaan garuu isiinoo maaliin simatte? Tumaan simatte Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Achiillee mataan isaanii miidhamee miilli isaanii cabee dhiigni keessaa dhangala'ee. Osoo madaan akkamii dhiini kophee isaanii guutee jiru. Bakkuma irraa bahanitti deebi'an eessa? Makkaan dhufan. Jidduma torbee saniiti kan taateen guddichi seenaa keessan nama tokkoo ta'ee hin beekne Nabi Muhammadiif ta'e. Maal godheef? Osomaa isaan rafaa jiran mana Ummu Haani. Mana Ummu Haani. Osoo isaan rafaa jiran nama sadi jidduu malaa'ikaan tokko dhufee Nabi Muhammadiin kaase. Kaasee maal jedheen beektaa? Amma osoo namni tokko si dhufee viizaan Ameerika irraa sii dhufe siin jedhani. Osoo viizaan sun si bira hin geenne nama hundan nagaya dhaamtee meeshaa guutuu gurgurattee eeyda. Akkasii meeshaa qabdu guutuu sadaqattee osoo viizaan maan sunuu achiin hafee salphina. Osoo Ameerikaa, Jaappa, biyyoota addunyaa ati jaalattu keessaa viizaan sii dhufe siin jedhani hagam gammadda? Ka'i gal boru torbee tana keessa Ameerikaa deemtaa siin jedhani. Garuu Nabi Muhammadiin maal jedheen malakichi? Ka'i yaa Muhammad galgala kana jihaa arshi irraa afeerraa qabda jedheen samii torbanii oli. Allahu akbar. Samii torbanii oli irraa afeerraa qabda jedheen. Wahiya Israa'u wal Mi'raaj. Galgala san ka'ee bahe. Yoo inni gadi bahu Malaa'ikichi Jibriil Nabi Muhammadiin fuudhee lafa gad ciibsee bakka kan agartanii asirraa qabee haga jalaatti tarsaasee baqaysee qalbii qoma isaanii keessaa qalbii as baase qalbii sanillee addaan muree waan gurraacha tokko keessaa fuudhee darbe Nabi Muhammadi garsiise. Kuni qooda Rabbiin qooda sheyxaanni sirraa qabu jedheen qooda sheyxaanni si keessaa qabu jedheen waan fokkattuu dhibdee nama waanyuu nama hassaduu nama jibbuu nama sharrii yaaduu waan akkasii bakka sheyxaanni irratti kuufatu dhakaa gurraacha sheyxaanni si keessaa qabu darbame yaa Muhammad si keessaa jedhe sallallahu alaihi wasallam. Booda qalbii san zamzamaan dhiqee qalbii adda tarsaase san baqayse san hikmaa fi iimaana yaqiina itti guutee wali hodhee garatti deebisee qoma isaaniillee hodhe. Anas ibnu Maalik opiraasoona Nabi Muhammad Jibriiliidhaan ta'an san ofii kiyya argee jedha ka gadaannisa asirraa qabee haga asitti jiru garaa Nabi Muhammad argee sallallahu alaihi wasallam. Rabbi manaamaan Nabi Muhammadin isin agarsiisu. Aamin jedha. Warri kun ijaan argee mi zaahira. Manaamaan arguun immoo ni'maadha beeki. Maaliif dhiqe jennaan ulamaa'ni gaafsan garaa isaa waan Nabi Muhammad fuudhuuf manaa bahetu waan guddoodha jedhan gaafsan. Eessa deemaa jira? Eessa deemuu jira Nabi Muhammad gaaf gara? Gara samii imaluufi. Akkuma moototiin gariin yeroo mootummaan tokko Boolee jedhaniin dirree xayyaaraatti inni bu'u makiinaa ofii ergitee simattu. Nabi Muhammadi illee walillaahi almathalul a'laa gaafa san Rabbiin buraaqii ergeefii buraaqii jechuun afaan Arabiiti. Buraaqiin jecha barqi jedhamurraa dhufe. Hangaasuu beeytanii? Hangaasuu. Hangaasuu biliq jedhee utaalu hangaasuu wayita rooba san garree hangaasuu biliq jedhee utaalu san buraaqii sanirraa maqaan kennameef ibidda ifu san jechuudha. Akka ibiddi biliq jedhee mul'atu sanitti utaalti jechuu isii. Fiigichi isii, humni isii, ispiidiin isin ittiin fiitu buraaqiin. Buraaqii yaabbachiisee Jibriil duubaan taa'ee buraaqiin oliin kaate. Madiyaniin dhufanii biyya Nabiyallaahi Shu'aybi, Masrii dhaqanii biyya Nabiyallaahi Yusufiif Nabi Muusaa, ka'anii Beeytal Lahmiin bakka Nabiyallaahi Ciisaan itti dhalate ziyaaranii achirraan naannahanii eessa dhufan? Beeytal Maqdasiin dhufanii ambiyoota hunda walitti qabee fi Rabbiin halkan san walitti fideef Beeytal Maqdisiin ambiyoonni hundi guutanii gaaf san Nabi Aadam, Ibraahiim, Nabiyallaahi Muusaa, Ciisaa hundi isaaniitu achi walitti qabamaniif Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Har'a namni jajjabaa walitti dhufe eenyutu nama eenyutu eenyuun salaataree duuba walitti dhufe namni jajjabaan har'a. Osoo Nabi Muhammad akkana dhaabbatan Jibriil harka kiyya qabee duran na baase jedhan Rasuulli Rabbi salaati jedhe ummata kana guutu. Ulamaa'ni maal jedhan? Nabi Muhammad imaamul anbiyaa'i jechuun gaafsan taate jedhan ulamaa'ni. Imaama anbiyootaa ta'uun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaliif salaachise jennaan? Goolabbiin salaata ambiyootaa gaafsan xumurame. Ambiyoonni hundi salaata qaban. Shari'aan kamuu salaata qabaami. Salaan isaan salaataa turan meeqa? 50 salaataa turan guyyatti. Salaata isaanii goolabu jira Nabi Muhammad gaafsan sallallahu alayhi wa sallam. Booda mi'raajni nuu kaa'amee ol baane jedhe gara samii. Samii tokkoffaa gubbaa Aadamiin dubbisee, lammaffaa keessan Yahyaa fi Iisaa dubbisee, sadaffaa keessan Nabiyallaahi Yuusufiin dubbisee, afraffaa keessan Nabi Haaruun Nabiyallaahi Idriisiin dubbisee, shanaffaa keessatti Idriisiin dubbisee, akka shanaffaa keessatti Haaruuniin dubbisee, jahaffaa keessan Muusaa dubbisee, torbaffaa keessan Nabiyallaahi eenyuun dubbise? Ka fuulaanillee isaan fakkaatu Ibraahimiin dubbisee bira dabree. Ibraahimiin yoo an dhufu, Ibraahim Beeytal Ma'muur beeytii wahiitti irkatee ta'a jedhan. Malaa'ikaan akkuma nuti ardirraa beeytii qabnu, malaa'ikaalleen samii torbaffaa keessaa beeytii qabdi beeytu. Quba qabdu. Beeytiin gubbaa san jirtu ta samii torbaffaa osoo achirraa kufte beeytii lafa jirtu tanarra lafa dhooyti jedhe Nabi Muhammad. Sarara tokkorra jiran jechuudha. Allahu Akbar. Nabi Ibraahimiin Rabbiin بنى إبراهيم عليه السلام بيتا لله في الأرض فجزاه الله ببيت في السماء. بيتي تكدتشي قبت إني إجاري جنان، بيتي هر علمنا ما طوافو كان أنت جاري إبراهيم. وإذ يرفع، سورة قرآن، سورة البقرة كيس ربي لفكائه. Jazaa isaa Rabbiin deebi'ee samii torbaffaa keessatti beeyti isaa beeytitti irkatee taa'u arge jedhe Nabi Muhammad. Riwaayaa gariitti Nabiyallaahi Ibraahim Nabi Muhammadiin argeeti hin beeyne, eenyu namni kun jedhee gaafate. Hin beeytuu, kun bar Muhammadii jedheen sallallahu alaihi wasallam. Ilma Nabi Muhammad, ilma Rasuuli Rabbii Nabiyallaahi Ibraahimiin abbaa keenya jedhaniin. Abul Anbiyaa. Abbaa keenya jedhanii waaman. Samii achitti Nabi Muhammadiin ta'uu beeynaan, Nabi Muhammadillee Ibraahimiin ta'uu beeynaan itti dhufanii, "Assalaamu alayka yaa abi, yaa abbaa kiyya, assalaamu alayka," jedhanii Rasuulli Rabbi. "Yaa abbaa kiyya, assalaamu alayka. Marhaban bibni saalih wan nabiyyi saalih." Anaa dhufu ilma koo gaari, isa Nabi Ibraahimillee. "Anaa dhufu ilma koo gaari, yaa nabiyyicha gaari," jedhan Nabi Ibraahimillee. Jedhaniin dhiifne Nabi Muhammadiin. Duuba ummata jiraami, ummata isaanii jaalala Nabi Ibraahim nuu qaban gaafsan salaama itti dhaaman. Yoo galte Muhammad ummata keetiin "Assalaamu alaikum isiniin jedha Ibraahim" jedhi itti naa himi jedhe. Wa alayhi salaam jettanii, wa alayhi salaam haga guyyaa qiyaamaati salaamni kun. Iccitii wahii isinii hima ummata Muhammadiif, narraa fudhu yaa Muhammad jedheen ummata keetii. Jannanni lafa albuudaati, lafa facaasaaf toltu, waa facaasuuf, waa biqilaa dhaabuuf toltu. Xayyibatu turba. Qiicaan jechuun lafa qotamee irratti hin facaafamiin ka qophaahee taa'u jechuun, lafa wal qixxaa'a. Ka sulula gadi jedhaa hin qabne, ka gaara hin qabne. Iccitiin lafa jannata keessatti qophaa'e san, ka bishaan bareedaa, bishaan mi'aawaa qabu, lafa albuuda qabu san keessatti biqiltuu fi firaafiree adda addaa, ataakiltii ittiin dhaabbatu ummanni Muhammad maa inni maali jedhee himeef gaafsan? Subhaanallahi al-azim, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al-azim yoo jettan biqiltuu takka isinii dhaabama jedhi ummata keetiin naa himi jedhe. Iccitii baase Ibraahim laal alayhi salaam. Nabi Muhammad jedhaa mee gisee takka, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al-azim. Ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Mana kee ka jannata keessa jiru san bira muka timiraa tokko dhaabbatte jechuu. Haginni bal'atuu fi haginni gahu Rabbi qofa beekamu. Waan laaftu bar. Sharrii dalagutu musiibaa qaba malee khayrii dalaguun laaftuudha. Namni zinaa dalaguuf mallaqa baasuu qaba, xiqqaatu qaba. Akkasiimi. Farshoo dhuguuf mallaqa baasuu qaba namni. Nama ajjeesuuf namni xaaxaa fi cinqaa fi shira meeqa keessa taree mallaqa gadi naqee nama ajjeesa. Jahannamiin seenuuf wacii fi cinqa jira. Wacii fi cinqaa. Amma ati Qur'aana qara'uuf birriin ati kafaltu jira. Toobachuuf birrimmaan ati kafaltu, mindammaan namni si gaafatu, kifiyyaa namni si gaafatu jira. Masjida seentee duhaa salaatu, masjidatti salaatu, zikrii heddummeessu, ulamaa jala teettee qara'u, wanni irraa si gaafatan jira, wanni si kafalchiisan jira. Jannata galuuf wanni takka hin jiran bara ofuma dalaguu qofa. Wanni tokko hin jiran. Faallaa sanii immoo jahannamiin seenuuf namni musiibaa meeqa argee, mallaqa meeqa gannaqee, xiqqeenna meeqa dhandhamee jahannamiin illee seena akkasittuu nafu. Dubbitti deebi'aa waa'ee salaataati. Samii torbanii ol taranii samii torbanii ol bishaantu jira jedha Rasuulli Rabbi galaana. Samii torbaffarraa haga bakka bishaan sanii waggaa 500 deemsisa jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waggaa 500. Bishaan sun qilleensarra yaa'a. Hanga inni bal'atuu fi hanga inni gahu Rabbi qofa beeka. Bishaan sanii ol kursitu jira jedhe Nabi Muhammad. Arsh. Arshii ol hoo eentu jira? Eentu jira jedhan? Arshii ol eentu jira? Arrahmaanu Arrahmaanu istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi bilaa takyiifi walaa ta'xiili fakkeessuu akkamitti maaliidhaa fi maa akkas ta'ee wanni akkanaa maa akkana ta'a gaafii warri mataan dhoqqaahe gaafatu warri mataa dhoqqee gaafatu achuma dhiiftee akka isaan malutti arshii olitti tahee jira Rabbi. Samii torbanii ol bishaantu jira, bishaanii ol arshi jira, sidratul muntaha jira, sidratul muntaha ol maaltu jira? Arshi jira, arshii ol hoo Ar-Rahmaan. Sanuu bar al-jabbaaru ala al-arshi istawaa hin jenne bar. Al-qahhaaru ala al-arshi istawaa hin jenne bar Rabbi. Mootiin humna qabu arshi irratti ol ta'e hin jenne bar. Mootiin rahmata qabu arshi irra ol ta'e bakka silaa humnaa fi jabeennaa fi aangoo itti garsiisanii silaa bakkisu. Garuu Rabbi san ofirraa dhiisee maal jedhe? Bakki inni irratti ol tahe irra guddoo uumaa isaati arshi. Ol tahuun irra guddoo sifaata isaati. Kana guddaa kanarratti ol tahee Aljabbaar, Alqahhaar, ala al-arshi istawaa maa qaala. Akkas hin jenne Rabbi. Arrahmaanu ala al-arshi istawaa. Arshi gubbatti ol tahe jedha. Inni rahmata qabu sun. Edaa hanga amma namni yoo aangoo qabatee sadarkaa.